Ijoollummaan dammaam yooftuu kanadii ijoollummaan silgaa heetuu kaannanii ijoollummaan galaanaa yaa akka bishaanii ijoollummaan burqaadhaa taliila dhuganii gonkumaan quufamuu waan keessa darbanii ijoollummaa jireenya ijoollummaa gaafa daa'imummaa isa baadiyyummaa miti ammayyummaa isa gaafa shimalaa gaafa gooroo gamaa gaafa laga limmanii gaafa bobbaaluuwwanii gaafa baddaa dibdibbee gaafa laafa dhaannaa akka dibbee isa gaafa dabeessaa gaafa qaalaa waddeessaa gaafa qarree gubayyaa gaafa qaalaa abbaa fiixee gararraa ijoollummaan dammaa hunnoo isa gaafa eenyu beekan gadoodha akka jabbii baruudha isa gaafa jabbilee isa gaafa tiksinee isa gaafa reefoolaa dachaamnee fardaa farree bobbaafnee asheeta sukkuumannee boqqolloo lee waaddannee atara buqqifannee baaqelaallee cabsannee agadaa qarxamsinee cuffannee shesheefannee agadaa qarxamsinee cuffannee shesheenfinee siree mishingaa kurree qamaleef xaddee qollee ijoollummaan dammaa Chulloof sigigoo itichoof mucucoo figichoof utaalchoo miliqoof darbachoo ariisoof facaasoo kaachoo fi walbaachoo guluffii yaaphii fardeenii daakaa bishaanii lageenii garba ciisaa foro'ee raaree liqee boroccinee dhaqdhaqii caffee marqinee burqaa lafaa orfinee okee kaasnee haadhannee akka kurummii foolannee yaa ijoollummaa ijoollummaan dammaam yooftuu akkanadii ijoollummaan silgaa hayeetu akkaannanii akka galaanaa taanee ijoollummaa keessaa baanee akka bofaa muuxannee hundinuu osoo taanee intaanuu malee siraa martinuu osoo ijoollumne ijoollummaa yeroodhaa kan lamuutti hin deebine ijoollummaa yeroodhaa kan lamuutti hin deebine hora bulaa deemanaa hambaasan guddisaati. Betul,